harkafuuni akkam naga keetii galata rabbii guddaa anillee nagaa difama naaf godha xinnoo waa haasaya qalbii adda baasaa gurraana nagaa waa'ee Oromoota fi waa'ee harmeen biyyaa kan hedduu na dhibe waa'ee lammii kiyyaa kan haqamu hin qabne sammuu keenya keessaa gootawwan qilleessaa warra biyyaaf dhabne isaan lubbuu hin jibbine bilisummaadhaaf jecha warra biyyaaf jedhee ofii biyyee ta'e warri ofii dhabamee qabsoo asiin gahe warri lafee isaanii sabboonummaa ijaare lubbuu deebii hin qabne sabaaf dabarsanii abdii bilisummaa dhiigan magarsanii warri ofii du'anii qabsoo jiraachisan lammii abdachiisuun kan diina naasisan warri bilisummaaf gatii lubbuu baasan wal fakkaataa ture hawwiin isaanii tokkummaa kan jedhu dhaamsi isaanii bilisummaa ture gaaffiin isaanii jannata haa kennuuf lubbuu isaanii kunoo baafadhee alaabaa biyya koo waamicha kee fudhee kunoo dhufeen jira atis dhugaa qabdaa na dhabdee dhuf biraa lammii na amanii hin rafne si biraa har'a immoo kunoo lammis dhaqqabee dhiiga kee ilaaluun gara na dadhabee alaabaa kee fudhee alagatti wal qabee qabsaa'onni kufaa qabsoon itti kufaa warra gaman qofaa bilisummaan dhufaa jechaa warra gaman jaallamsuun hundumtuu dhiiga Oromootaa yoomuu hin dagatamu seenaa qabsoo keessatti hogguu yaadatamu kabajaan jiraataa seenan isaanii na dhaggeeffadhu carraa eege fiddee Oromoon tokkodha eenyutu hin qoode qoqqoodama kennaa alagaan hubata kan hin jedhe Jimmaa kan hin jedhe Harar Baalee anan kan na dhibe qoqqoodamaa jedhee waaqni nu abaare dhagahi saba koo Walloo Kamisee Arsii Bahaa Dhihaa akkasumas Shawaa nuti tokko taanaan tokkummaa mul'isnaan nama ofiiti miti alagaan nu hawwa kun hundi maaltidha dhukkubni nu seene qoqqoodaa namamaa Oromoo hin jenne biyyoota qaroomee hubannee hin arginu sabni waliigalee ulaamee qabannu saba diqqoo jechuuf addunyaa nu beeka nuti waliigallaan jarriilee nu beeku seenaa baay'ee qabna kan darbe yaadadhu malli yaa saba koo imimmaan hin taa'uun bilisummaa hin fiddu akka qorsa bishaanii fagaanis walirraa bakkuma jirtanitti barbaada wal baraa walirraa hin dheessinaa jabaadhaa hadaraa waan bakkattummaa yeroo wal gaafannu waan hedduutu jira wanti nuti yaadannu kaaba kan jirruuf dhugaaf afamannu kaifan midii du'a booyyaa hin du'ini duuti dhiiraa takka silaalama hin duunu lukkeelee wayyaanee karaa haa obbaafnu gabromsa dullachaa ofirraa haa kaafnu hinjaawwan kaabaa finfinnee haa yaasnu tokkummaa uumanii addoof guddisuu walitti dhiyaatanii seenaa wal barsiisuu ilaalcha gargaariin wal qoqqooduu dhiisuu oromummaa qofaan qabsoo mirkaneessuu akkam nagaa buttee jennee wal gaafannaa ofii biyyuma teenyatti alagaan dhiitamnaa mirga keenya dhabnee biyya ari'amnaa halkanii fi guyyaa waraanaan eeggamnaa oromummaa qofaan hidhatti darbamnaa inni kun hidhamaa kun mana rafaa kun ajjeefamaa kun biyya baqannaa biyyarra baqachuu waan guddoo seenaa kana rakkoo ta'ee kan tokkoon madoofnaa kan du'e awwaannee deebinee itti rafnaa silaa gaariin namaa diinaaf harka dhoofnaa silaan abbaan garaa dabarsee nu kenna bakka yoo adamsaa waan akka sanaa mee wal haa gaafannu nuti eessa jirra Oromoon gam tokko maaliif rafannurraa Walloo aanolee calanqootiin lakkiin callisnaa Oromoo ofitti yoo har'a callisnee seenaan nu gaafatti warri itti dhihoo jirtan osoo kana arginu maal eegna dinarraa warri itti dhihoo jirtan sussochoosaa maraa warraaqsatti ka'aa diina mormaa malee kan bosona gubaa jiru falaan itti galee warra nu gurguraa jiru hattuu walii galee of keessaa haa baafnu jaalatu nu sakaale gootawwan qabsoodhaa gootawwan akka kalee barataa fi barsiisaa keenya walii galee uummanni ol ka'ee gootan mukaa galee wayyaanee fonqachuuf kunooti fincilee sinni qabruunfataa dhamee akka malee saba walitti buusaa jiru waan ta'u wallaalee itti hafuuftu qabsoon jamadha akka malee bilisummaan arguun wanta nurraan oollee bal'isaa mee waliif dabarsaa mee wal yaadachiisaa Oromoonni marti Oromummaa tanaaf biyyarraa darbamne maatii keenya dhisnee biyyarraa baqannee mirgaaf biyya gannee ugalaantota taanee jalaa dheessummaan biyya teenya nagatne namatu nu gaabomse bilisaan dhalanne kaanee haafan mannu nuti tokko taanee barattuu dargaggoonni martuu walumaa galatti haa kana nu marti Oromiyaan nu malee maal qabdi ilmaan abbaa gadaa nu abbaan biyyaati
ofirraa kaafnu hunjaawa wayyaanii kararraa kaafnu gufuun nama nyaata daabii gaafii gootii tokkummaaf uummataa oromummaa dhugaa yoo isaan nuuf mul'ata kan oromoo taatee lammii kee gattu gammachuu halagaaf kan seenaa kee dibdu dhuguma sin jedha haati see si deessee biyyeen ishee nyaattu xumura jecha koo keessa koon ibsadha oromoo ta'e kudfnaan haati see na deessee anaaf diina koodha galatoom